itti tokko qabu sin barbaadai nuuf dhiphate anaanis nadhiisaa eeyyen naquu qabaafi anis nan jaalladhaan garuu kana booda jireenya mataa koo jiraachuun barbaada. Dhaqee feeneetiin araarfadhu erga dubbicha jaarsummaadhaan hiiktee booda anaafati walitti deebi'uu wayyaabdi. Hiree. Ilma kootti murtaa'ee jennaan akka sirraan buune beekta miti. Garuu barumsa koo kan nagaadhaan hin baranne na gochaa jirtu. Wanta ta'us wanta hin taanes walitti fiddanii anaan nan jeeqinaa. Lakki ani kaayyoo koo hin daganne. Ani waan hojjedhu nama beeku. Hojii koo sin dhiifnee kaayyoo koo kaachi dhaqeef sin dhiifne. Abdi kun qoosaa ta'uutii qaba. Sasalina beeksisiisti wajjin gosa tokko miti. Garaagarummaa guddaa qaba. Kanummaa beekuu qabdaa. Waan ta'uuf malee waan hin taaneef si joorsee beekamu. Kanaaf immoo dabaltee na joorsuu dhiista. Dabaltee jechuudha akkas mi'aa taanaanii dabaltee na joorsuu dhiista. Ana wajjin adda ba'i isii wajjin araaramii takka turiitii ani ifata walitti deebinaa jira. Eeyyee argattee ta'uu baannaan hamma dhumaatti gargar baanii adda adda faca'uu keenyadha. Nagamachiisuu akka hin taane haaltooti dukkana tokko keessa bixaa jirtu kiyyoo tokko keessa deemu. Gara laafummaa tokko malee duukaa amanuu qabda. Eeyyee si ajjeesa. Dhugaadha moo si amanuu lattuun urjiin duute daaraa taate. Kuma shanta. Maaliif waliin turuufis danda'amuu qabda? Seeratti akka dhiyeessinuuf hojii tokkotu jira. Wali wajjin taane jaalalli fi ati hiree Oromoof Oromiyaaf dhiphatta. Ani immoo hiree jireenyaa koof hin dhiphadhu. Ela, urji. Guyyaa tokko miti daqiiqa tokkoof illee abdiin hin fakkeessa jettee yaadde taanaan dogoggorteetta. Maaliif hin fakkeessitu abdi? Namni kaayyoo qabu hin dhoobsa. Wanti isatti dhufee hundumaaf dhoobsee dabarsanaan hin jenne ati. Waan garaa isaa keessaas hin dhoksanaan hin jenne abdi atanaan. Ela urji. Ani feenet araaramuu dhiisitii kolfa soba walitti kolfuu hin dandeenye. Kana beeki. Gowwummaan kee baay'ee garaa nama nyaata. Waan taatu bira ga'uuf waan hin taatne ta'uu qabda abdi. Dhugaan immoo hin qallatti malee hin jettu kana beeki. Harki koo immoo qulqulluudha. Inni tura malee dhugaa kiyya argachuun kiyya nafu. Harki koo qulqulluudha jedhee yeroo meeqa sitti himee ati immoo dhugaan yeroo mana abbaa dhugaaf hin gala jettee amantaati. Hundi yoo ta'u baates kan abbaa dhugaati. Haqatu qabu kan du'e lakkaa'uur haqa isaa kan argate lakkaa'uu wayya biyya keenya keessatti. Lakkoofsa warra haqa dhabaniitu caala waan ta'eef. Ani immoo rakkoo uumame kana hunda hin furana hiike. Uummata akka yaadda
Kanaaf yaaddoon akkas hin seenne. Hello Kuma, eessa jirta? Maaf manatti na dhiistee bakkee keessa joorta? Qophaa koo kan ta'e beekta miti? Amma kottu, amma manatti si barbaadaan jira. Ariifadhu kottu. Ishii kana qofaa waadaanaaf gali. Urji. Kana narraa barbaadda taanaan guyyaa tokko miti. Daqiiqaa tokkoof illee fakkeessuun barbaadu. Kana waadaa siin galu. Namni galma isaa fi obsa gaafa naan jirtu dhugaan si'an ture. Ati garuu afaaniin malee gochaadhaan hin beektu abdi. Kanaaf waadaa obsaniif ta'e natti mul'anne urji. Jechati jetteef gaafiin itti na gaafatte waliin madaalu. Kurumbar abdi yeroo muraasaafidha. Akkasin ta'u taanaan amma dhumaatti adda bahuu dandeenya abdi. Isa kana maaf hin yaaddu abdi? Urji waan filannoof hin dhiyeessine filannoof dhiyeessarta. Waan waliin fakkaanne na gaafatarta. Waan waliin fakkaanne dorgomsiisarta. Bilis waan akkanaa filannoodhaaf natti hin dhiyeessi. Urji. Please. Anu haqa waliin rakkoo kanan fura. Ati immoo na jajjabaadhu urji please. Akkanum na godhadhee rakkoo kana furu na gargaareeti. Urji please. Hello. Maali qarshii handawtii programmingii koppii godha jedhee qarshii kudha furnaa irratti. Maal odafi naa kottume. Mooraa keessa hin jiru. Fagaattee jirta moo? Namni tokko iyyuu hin jiru, namni biraan dormi hin jiru. Namni tokko iyyuu moo? Maalaan godha re'aan borga namadhaam qormaatisaa dirqamaa hamma dubbisuutu narra jiraata. Maa inni isin hundi keessa maal hojii baatan jalqaba? Maal gochuu danda'a ree maal jedhame? Iftu ijoollee barii koppii gochuu fedheen ijoollee koppii qarshii koppii ijoollee. Ati garuu nagaalanti? Nagaa kooti. Maaliif naa ture? Lakki naani. Jechuun tarii qarshii si irratti immoo? Lakki nan duran. Lakki nan duran naan jettaa? Tarii qarshiin koppiidhaaf si irratti fakkaata. Meeqatu si irratti? Musnaa sun qabu bara. Lakki homaayyuu nan duran ijoollee ma bilbilee
gaafachuuf malee. Akka tinaati immoo asirratti argaa jira. Garuu kun wanta nama naasuuf kutuun hin deemnee koffattu. Rakkoon qabu. Maal? Nagaadha mi? Nagaadha. Maarri maal taatanii maal? Nagaa taanaan waan si hawwisiisee jira moo? Maal na hawwisiisan siin jedhee? Na hawwisiisuu sammuu kana nuffitee? Maal yoomiin nuffeera siin jedhe jechuun waan si hawwisiisee amma dhiphattee faa yaaddaa kana gootaa laata kana fidi siin jechuun ofii kootiin maal si hawwisiisee reensi gaafadhe rakkoo maalii qaba? Maarri afaan korraa fuutee maaliif maal si hawwisiisee naan jettare? Hanga ammaa too maal hawwisiisee beekamu? Gonkumaa si hawwisiisee beeku maal hawwitee beektaati? Garuu amma dhiphattee waan xiqqoollee gaafachuudhaaf akkasiin taanee fi ofii kootiin ajajni jirame amma ajaja laatta jechuudha kana. Kana fidi kana na hawwisiise. Ajaja goota. Akkuma biyyaattu amma ajajaa jirtu mini isin amma xiqqoo aangoo irratti ajaja goota. Akkas godhi kana fidi hin dubbatta. Jechuun si dhiyaata jechuudha. Hin dubbatta. Jallistaare. Maal ati garuu? Ani waama tokko na hawwisiise jedhee si rakkisee hin beekan? Gonkumaa na rakkistee hin beektu. Gara fuulduraatti waan si hawwisiisu natti hin fakkaatu. Gara fuulduraatti illee na hawwisiisuu danda'a. Garuu amma ni gaaffiinsi gaafachuu barbaadutu jira. Galatoomii guddaa galatu. Galatuun barbaachisu. Rakkoon qabu. Ati garuu lammaffaa waan akkasii hin dhoksin. Akkamittiin wanta argaa jiru, wanta sirraa dhagaa jiru akkamittiin nama mormuta. Akkamiin dhoksitaati. Jechuun ani nama rakkisuun barbaadu. Yooma nama rakkiste immoo nama baay'eetti siqtu yoo rakkiste wayii jedhee. Anaafati waliin beenu jechuudha. No akkas jechuu koo miti. Jechuun nama baay'ee walitti siqtee garaa wal beektu yoo rakkiste wayii akka. Akkasitti yaaddataan atis nama barbaaddu namatti siqtu nama garaa beektu qofa gargaaru ta'a jechuudha. No dubbii koon jallisii. Dubbii kee jallisaan jiru. Ifa maarmee bilbilee al tokko taasa'u. Rakkoon qabu. Hello Armi. Akkamati. Nagaa nanti. Kam. Xiqqoo ture deebisii bilbiluu. Ani nagaa koote. Hundumtuu nagaadha Armi. Lakkii ani qarshii qaba maaltu si dhiphiseesi? Ni waan tokko yoo homaa rakkin hin jiru. Ni ani qarshii ga'aan qaba. Isa dhugaa. Maal Armi tun rakkadde asitti ni moo asiin hin dhoksaa? Tole Armi koomaan dhiphate. Tole baay'ee si jaalladhamu. Tole nagaatti. Ciao. Siifan bilbilaa godhu. Dhiifama si dhaabeen bilbilaa seemti. Rakkoon qabu. Akka taasiftu dhabdee itti fakkaata. Beekan si duukaa deemaa jira. Lakkii rakkina hin qabu. Qarshii qabaa bifa keessee nuti garuu eenyummaa tokkos ta'a laatamaa isaati. Jaalalli keessan baay'ee danaa nama baasa. Utuu danda'ameeti kana caalaatu narraa barbaadamayyuu ture. Hafachuu amma nan deema yeroo biraa wal agarra. Maaliif? Waan sitti toleessitu dubbademu? Lakki maa waan tokko hin dubbanne. Egaa siinis akka tasaan baasisni baay'ee galatu. Rakkoon qabu kan rakkoon qabu. Tole. Wal agarra mooraama keessan jira. Tole sammuu. Tole. Ciao nagaatti. Galatoomi moo baay'ee. Rakkoon qabu.
Qabu. Adiraati ufiraan dhiibi. Sadura surprise qabda. Surprise qabda? Surprise akkamii? Mee tilmaami qaba? No. Tilmaamuu hin danda'u. Sammuun koo baay'eetti dhiphata waan ta'eef tilmaamuudhaaf baay'ee na rakkisa. Rakkisa? Haa tureyyuu dhiisi. Amma waa dubbadhu naan jedhaan jiru. Amma deebitee moo? Amma surprise qabdaa. Waan ansitti himuun qabatte deemtee immoo dubbadhu naan jechaan jiru. Ani yoon dubbadhees tarii immoo tilmaame yoo jette tarii immoo raafuudhaa laataa, maangoodhaa laataa, muuzii xaqaaqoodhaa laataa tarii isa tilmaame immoo rakkisuu godha ofii keetiin ituu kana fidi jettee dubbatte wayya. Natti maasee. Ani maal na hawwisiise siin jedheen beekaa? Ati daasuma raafuuf muuzii fiddu kana irratti na gootee naa dhiphatta? No, waan tokko si hawwisiisee hin beeku dhugaa. Hawwii malee gara fuulduraatti hawwuu qabdaati. Kana jettee waan tokko amma wartoonni ulfaa asillee hawwitu miti amma warri kaan hin hawwamu waan baay'ee hawwu miti. Ati hawwitu malee hawwuu qabda dhugaa. Hawwuure? Mee konkolaataatu na hawwisiise akkam ta'uu feeti? Konkolaataa? Rabbuun isin hawwisiisu malee tu konkolaataa hawwitee maa? Bakkeema konkolaataa sana jala seenee si jalaan duuri miti ko. Maaltu sa mufachiise laata? Akka qarshiin qabaanne baruu kootu sa mufachiise moo? Garuu baay'ee nama ajaa'iba. Jireenyi maatii isaatii garuu baay'ee garaa nama nyaata. Akkamittiin utuu qarshiin tokko harkaan jiraatin harmee isaatiin qabaa ati ofii keetii gammadii jiraadhu akkamittiin ittiin jechuu dandeenya? Qabuun baay'ee nama addaatisa dhugaa. Eenyuyyuu akkas gochuu hin danda'u. Eenyuyyuu maal ta'a mucaan boonsaa jedhamu sunis du'aaf salphina maatii isaatii hawwuu dhiise. Gammachuu maatii isaatii yoo hawwe maal ta'a? Yoomirraa barata laatan? Qabummaa dhiisuu hin qabu. Sirriitti baruutu narra jira. Silaasatu natti hin siqu malee akkana itti baruun qaban ture. Garuu abdiin kutadhu. Qabuu sirriitti baruu narra jira. Qabuu argachuudhaaf obsa guddaa kana barbaachisu nan beeka. Ta'us gurbaa boonsaa jedhan sana sasalphinaaf du'a maatii isaati. Isa yaaduu wajjin dhiphachuu korra guyyaan isaa fagaatus obsee qabuu harka kootiin galfachuun qaba. Qaboo dhiisuun narra hin jiraatu. Sirriitti baruun qaba. Dhiiradha? Dhiiradha. Miti. Ila an maalin sitti haara beektaa yeroo hundumaa maalin sitti gubadha beektaa? Kana na hawwisiisee jedhii sana fidiin jettuu callisteedhuma amma har'aatti mee maal si hawwisiisee beeka? Mee maal si hawwisiisee beeka? Mucaan koo gosa baay'ee nyaata adda addaa nyaata madaalamaa nyaatee guddachuu qabu. Kana fidii maal taate baala namaa jechaati. Mucaan baabaa taphataa kubbaa miilaan godha.
Taphataa kubbaa miilaan godhaa. Isa dura mucaa keessa jalqabaa siifin kenna garuu kana booddee waan baay'ee naasisuu waan danda'uuf qopheessi. Si hawwisiisu qophiidhaan siin jedhee hamma har'aatti anaaf siin kan walitti buusu maalidha? Sin hawwisiisum siin kanan barbaadaa san barbaadaa kun haa dhufu kana nyaachuun barbaadaa bishaataasaa gubataasaa bukataasaa hin jettum rakkoon kee. Isaatuuf qabdee anu waan tokko hin barbaaduu jettu sana miti kan na aarsu natti. Ati hamma har'aatti na aarsitee hin beektu. Hamma har'aatti natti dheekkamtee na aarsitee na gaddisiistee hin beektu. Gonkuma. Maal siif iddoo? Barbaadi kaayi barbaadi ati rakkoon kee barbaadi waama ta'e barbaadi waama ta'e hawwiiti waama barbaadi waama ta'e waanuma tokko jira mana keessa waan ajajamu mee waama hin jirre tokko ajajime waama akkasii dhibe. Ammoo waan barbaachisu hin jedhu uummata barbaachisan gaafa na barbaachisutti man jedhu kanuma. Baatiin muraasa tafee miti amma. Kanaaf mucaa keenya jaalallaan gammachuudhaan simachuuf qophiidha jechuudha. Anis mucaa koo simadheennaan obboleessa koo wajjinis araaramee dhiyoottis gara mooraa barnootaa dhaqee qabu arguun barbaada. Waan barbaade yoo ta'e firri firadha. Dhugaa kee jettu. Maal silas haadhoon haadharraa cittee jiraachuu hin dandeessi? Barbaadiin walitti deebi'a. Akka maatiitti wajjin hin jiraadha. Gara mooraan keessatti baratu dhaqee kana booda yeroo hin jiru yeroo gammachuuf jaalalaa. Yeroo tokkummaa yeroo nageenyaa ta'e harmeenis akka ta'uuf jechuudha. Sirriidha iyyuu gammachuun kana caalee hin jiru. Harmeen illee yeroo kana dhageessu akka isheen hedduu gammaddu beekta. Baay'ee gammada. Sirriitti hin beekas. Taka kodanne fudanne ofi dadamne tu alaga daflanne Hiree kenya taka kodanne fudanne ofi dadamne tu alaga daflanne